Abbaa lammii eenyu irra dawwalu jirta? Maal jette abbaa Jeeyilaan? Eenyu irra dawwalu jirta? Yaaboo wayin dawwalu jira. Silkuma tanaa akka itti wawaasan waa hundaa hin beeku ani. Akkamatti naguu mana tottolteetuma ka. Yaa. Chaayinaan tun na tottolteetumaan dhiyoon tanaan bitte akkamatti lallaalu jira bara. Alla alla duuba eenyu irra dawwalta dhiiroo? Yaaboo nama akkanumatti hin tuttuqaa dhiisi abbaa irra dawwaleefu haanuma dawwaltu lakkoofsuma kanaan tuttuqee akkana dawwala. Meenuma tuttuqaa. Meen illee naa dawware kaa. Maal eenyu irratti sii dawwala? Wadaajoo bulee tokko irratti. Wadaajoo bulee kaa duraanii manguddichisa moo? Yaa. Maal godhu maaliif dawwaltaaf? Meenumaan dubbisaa hunaa dawwale yaa. Isuma feeta? Haa soddaa keeti. Nama guddaa tollee ilma dubbista. Lakkoofsa as keessa isaanii qaba. Silkii tana keessa ni jirti beeyte. Silkii tana keessa ni jirti. Yaaboo garuu an baasuun beeku. Baasuun beektu? Baasuun beeku keessa. Hayi wayi yaaboo baree. Hayi duraan biyyoota keessaa si baatan biyyoon teeraa haraan kotte. Miyyoon tiyya ka. Miyyoon tiyya saartuun xiqqoon. Barumsa kutte ka. Barumsa kutte. Barumsa kuttee bar. Hayi yaaboo. Kutaa 7 qaraati. 7 qaraati. Kutaa isumaa waa hundaa keessaa naa baas. Haala miyyoon. Amma dhufa geesse. Amma dhufa geessee jirti. Haa dhuftu. Haa dhuftu. Wadaajoo bulee jetteemi. Wadaajoo bulee. Keessaa amma isi kenneeti. Keessaa baaftee. Haa dawwaltu. Ni dawwalla. Ni dawwalla. Isi keessumaanuu baaftu anuu ni dawwala. Nutuu ni dawwalla. Haa dawwalin laa kunoo diima waan kana laa. Diimtuu sana. Karaan dawwalaniimi. Bar dawwaluun hin beekaa maqaa namaas inni keessaa baasuun beekne malee. Ittiin gadi tuqaan siin jeemoo. Itti magattuudha. Ittiin gadi tuqaan. Alla. Haa dhuftu amma. Haa dhuftu. Haa dhuftu miyyoon tiyyisan. Haa dhuftu. Hogguu isin dhufte amma ati amma dubbistaan see wadaajoo kee. Wadaajoo yemmuu. Anis niin dubbisa yoo fedhe wadaajoodha. Ayyee ayyee taatee. Haay haay. Laakkunoo dhufte. Dhufte. Saartuun dhufte. Saartuu. Dafi koommee. Dafi koo lakkoofsa wadaajoo bulee joo tokko. As keessaa baafachuu dadhabneeti. Lakkoofsa wadaajoo bulee joo tokko mee as keessaa nuu baasi silkii tana hin beeku keessaa baasuudha. Abbaan kee kun keessaa baasuun beeku mee keessaa baasiif. Abbaan kee kun keessaa duraanuu baafachuun beeku. Haaya. Duraas wanni nama gurguddaa afaan dhadhaabbattisa. Beeynaanis si dhalee baran. Wanni maal godhatte? Hin beektu naan jette mee keessaa baasi amma dubbii dhiisi. Hoo akkana keessaa baasi mee keessaa baasi. Dafiga. Keessaa baasi akkatti dafi. Hadaa huna. Baaftee keessaa? Mee kaminni? Huna kana. Irratti tuqi dawwali nu kan. Irratti dawwali. Huna hoo. Akkas jetti. Yiqirtaa jetti. Maali yiqirtaa jechuun? Ani hin beeku. Yiqirtaa. Yiqirtaadha. Hello hello. Yaamteensa. Yiqirtaa jechuun yaamtee jechuudha. Edella billaa jechuun yeeyu. Hayya. Maal afaan maali haasa'u jirta? Yiqirtaa jetti mi'aaf xiqqoo jennee dawwalla. Kanumaa mi lakkoofsi wadaajoo buleessan? Kanuma. Kanuma? Mee yaa saartuti yaa mee lakkoofsa kan akkamumatti hin ganaa yeroo hunda amma silkiin tun hin dalaytu. Boodallee keessaa hin baafadhee dawwalaani. Mee akkamittiin booda dawwalaafi? Amma barachuu qabda haa. Barnoota gaa? Barnoota yoon qaree ganaa keessaa numaan baafadha as keessaa lakkoofsa? Ni baafatta. Baafadheetiin baradha gaa? Likkitti gaa? Likkitti. Likkitti numaan dawwalaaf? Likkitti. Alla barnoota kana? Qaroo qabna hoo? Qaroo qabna. Ni qaraanaami? Ni qaraana. Barnoota? Kutaa meeqa seenna amma? 1. Kutaa takka seenna? Asi 7? Asi 7 karaa takka seenna? Duuba akkamii isin godha? Hee? Haadhi sumaanuma qaraanaa hoo? Kutaa takka dabtarallee dabtara meeqaan bitadha? Dabtara moo? Firuma 5 bitadha. Dabtara firii 5? Naagaa dabtara firii 5. Boo barnoota qaroo qabna. Qaroo qabna. Ni qaraana. Ni qaraana. Kutaa takkallee taatu. Dantaa barnoota abbaan fedhe nutti haa qoflu. Osoo akkana dabtara fudhanneeti dhaynee qaraana mana barnootaa. Halluu kee 16 bitanna. Hin dabru bar barnoonni. Hin dabru. Barnoonni takka umriin numaa hin daangeessitu. Umriin hin daangeessitu. San qaraa fudhanneeti mana barnootaa dhaynee takka jennee abaacaa jechuu takka numaan dhagee achirraa qaraana. Dhageessee galatoomi intala tiyyaati. Baga nuuf baratte akkana. Mee manuma barnootaa sanuu nu geessisuu takka. Takka. Amma zaabaa hin dhufe zaabootaan isin geessi. Zaabootaati? Zaabootaan nu geessita? Bakka khalaas taanee hoo. Kaaneetuma yaanaa'u bakka arrarraa eegalee borurraa eegalee gara barnoota keenya qaroo qabna. Qaroo qabna. Ni qaraana barnoota. Hayi barnoota maaliif hin qaraane? Ni qaraana. Dila kana guutuu yoom lakkoofsa wadaajoo bulee keessaa nu baasaa jechaa oola. Wadaajoo wadaajoo. Qonni yaas wadaajoo bulee.